Rabbiin carraa Ramadaanaallee, carraa xullaaba dhaaltota hadiisa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, akkasuma baatii ulfaataa kana keessallee carraa sii godhe, Rabbi sirraa haa taqabbalu jennaa. Bakki inni irraa nu erge Abu Dhabii min al-Imaaraat al-Muttahida yookaan immoo Dubaay irraa jechuudha. Rabbi isarraa haa jaalatu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mirga keetiin, duraa duuba keetiin barakaan Rabbi sitti haa roobu. Aamiin. Wanni ilma namaa dhibu tokko sin dhibin. Addunyaa akiraa keessatti Rabbi si haa gammachiisu. Waan jireenya keessatti ofirraa sodaattu kamuu Rabbi si fuulduraa haa qabu. Obboleessa keenya Yusuf Nuuruu Rabbi isarraa haa jaalatu. Adada Qur'aana kanarraa harfii takka takkaan qara'amu Rabbi isaa haa hir'isu. Qur'aanni kun guyyaa qiyaamaa shafa'aa isaa haa ta'u. Sababaa Qur'aana kana inni har'a ijoollee kanatti qooden nabiyyii keenya Muhammadii wajjin nama kaafamu Rabbi isaa haa taasisu. Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wa sallam sahaabaa isaanii shuhadaa wajjin, saalitoota wajjin Rabbi isaa haa kaasu. Duniyaan isaa haa barakattu. Risaala rasuulaa facaasaa jireenyu, amma Rabbiin nuu kenne ammuma dandeenyu. Ulamaatti adeemne warra haa dhageenyu. Khayriirraa funaanne ummataa nageenyu. Waan gochuu dandeenyu dhiifnee biran teenyu. Karaan ittiin diinee haddamuu dandeenyu. Barii diina Islaamaa bakka iyyuu nageenyu. Kitaaballee binnee wallaala harka keenyu. Kunis bardaawaadha dabarsaa teenyu. Qadruma dandeenyu nu kaa'e rabbalaala, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caala. Galata kee. Ummanni argaa jirtan kun, xullaabni kun yeroo ammaa nutu keessa jira arga malee viidiyoon haga rakkina isaan keessa jiran agarsiisuu hin danda'u. Harka isaan Qur'aana ittiin qabatan kana osoo viidiyoo dhiheessinee ka agartan taate imimmaan boossanii, harki isaanii cittaahee madaahee akka itti Qur'aana kana qabatanuu hin beekanii. Ijoollee xixiqqoo kana nama Rabbis ni laaffise, nama Rabbiin viidiyoo kana si garsiisee haasawa keenya si dhageessise, khayrii Rabbiin si laaffise kamuu bira dhaabbadhu, baatii kana saammadhu, waan Rabbiin si dandeessiseen Rabbi si kenne bakka kanatti ergadhu, addunyaa akiraatti milkaa'i siin jenna. Ijoollee tana akkuma eegana argitee yaadattan, Quraanaan illee yaadattan kanatti gargaarsa hedduu namni Rabbiin laaffisee fi du'aa'ii isinii goonaa. Amma ijoollee tanniin keessa laalame, amma laala. Mee laala, ajaa'iba Rabbii kanaa waan inni fakkaatu laala. Diin Rabbii kana keessatti akkanatti eegana argite, yoo Rabbi fedhe Rabbiin nasrii kanaa olii diinaa kana haganaa olitti akka bakka kabajamtuu bakka bareedatti yookaan ima nu jijjiira jennee yaanna. Akkanumatti gargaarsaanillee bira dhaabachuu barbaachisaa insha Allah. Waan Rabbi laaffise gitaara saahibaallee haa godhu. Bakka kana lammaffaa gareen jecha dubbatan waa'ee xiqqoo ijoollee kana wanni barbaachisu saamunaa namaa dhiqatan. Kanaaf kana dhabee qofa nu deessinu, dhabaadhee qofa waliin barreessinu. Hayyummata keenyaas mi'a barreessinu, amrii mu'minoota akka jabeessinu, ilmaan barsiifanne akka qopheessinu, nutis akka seenaa gaarii galmeessinu, barnootaa kan qindeessinu, diinee uummanni Islaamaa السلام. أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له. Yoo Rabbi fedhe Rabbiin nasrii Waa'ee aartii irratti akkuma isin jee, wanni nuti viidiyoodhaan hin beekamnu yeroo duraanii jechuudha. Kaasitaan uummata sagalee bira ga'a. Uummanni footoo sarkee hedduun hin beeku. Akka social media irratti amma tana fi miidiyaaleen Islaamaa kan maatan yaa'ee footoo namaatiin viidiyoo nama ol baasu kunis hin jiru. Hawaasni hedduun hin beeku. Irra hedduu hawaasni keenya illee hin hordofu waan kana. Kanarraa kan ka'e magaalaa Wadaay tanatti sagantaan guddaan akka godinaatti sagantaan guddaan qophaa'e. Sagantaa Islaamaati, hawaasni hin hafne. Istaadiyeem afaan gubbaa guutan. Sagantaa kana abbaa sagantaa ta'eetiin affeerame naafi Abdallaa saahiba kiyyaa. Iseedha nuti sagantaan duratti eegalamte. Dura jarjarfatanii eegalan nama biraatti godhanii. Sagantaan osuma deemu jirtu nuti dhayne. Dhayne sharaa uummanni keessa taa'u. Carraan biraan jiru sharuma uummataa keessa dhokannee buusnee sharaa keessa teenye. Gaaddisaan. Sharaa kana keessa teenye innaa namni guutee jira, bootaan taanis hin jiru. Nu bijjaa'uti diddeet akkana xuxxullonee firra teenye naaf innis. Tatteenye akkatti. Tatteenye dadhabne. Mucaan tokko na duubaan jira. Sijaajaa hafatee jira. Sijaajaa kana ifiif kophaa isaa irra taa'aa jira. Gara kiyyannatti aanu kana banaadha. Aboo dadhabe sijaajota irra taa'u jeetiin ol siqee bootaan silaa banaadha sijaajaa irra gad taa'e. Giseen gad taa'u asuma jee dhiiticha na gadhiise. Maal ta'e sijaajaa? Maal keessa sijaajaa jira? Baqa irraa jira. Akka hojii jettee teessa nama gaafatu naan jee. Obboleessa bakka tana waan khayrii dhaggeeffachuu dhufne dhiisi kaa akkasii miti jennaan hin dhiisu. Deem jira naan jee. Haya jeetiin firraa afaan oguusaa agarraan wajjin dubbis godhuun feene firraa ose. Saayibni hayyaa kun Abdallaa kun ni aara dafee aare duru. Duru aaree harkaa dhaqee kutuu fedha gaafa. Isa karaa sirraa galtiin us teenye. Amma osuma teenyuuti yeroo san sagantaa san raayyaa dhufa jedhanii eegaa turanii. Raayyaa abbaa maccaatilleen hin dhufne jechuu fedhe abbaa sagantaa. Raayyaa abbaa maccaatillee hin dhufne jechuu fedhe inni raayyaa abbaa maccaa jechuun kanaaf uummanni guutuun lafa ol ka'ee raayyaa dhufe see. Zee lafa ol ka'u nutillee egaa uummanni guutuun gisee ol ka'ee akka taatu qabdu wajjumaan ol kaanee xiqqoo dadhaabbannee raayyaan hin jiru dhiifamaa gattaa gara hin dhufne mijjoo hidhee fi gattaa jedhanii uummanni gattaa'e. Amujaan kun ni kofla taa'ee na duuba kasidiitirra deebi'ee ni kofle ni kofla. Gowwaadha uummanni keenya kun jaa. Mucaan saahiba isaa tokko dhufee fi bira jira. Gowwaadha uummanni keenya kun jee. Silaa maraayyummaa dhufee chirra dhaabbatee ijaara garra jaaniitti yaadanii jee. An jee duuba dubbiin tun dhugaa taate jeetiin Abdurrahmaan Husseenii fi raayyaa ija tiyya tanaan harkuun ga'a jeetiin guyyaa 4 guutuu miilaan deemee dhufee jee. Sidhiitee taa'u jiran. Abdurrahmaan Husseenii fi raayyaa yoo mana isaanii dheettee haadha manaa isaanii faasa jibbisa malee isaa hin argitu jaajjee. Amma Abdallaa kun qoblatti qabe zeenitti qabe isa kana afaan qabeetiin itti dhiisa irraa. Amma kana qabeet maal itti dhiise? Mana isaanii yoo dheeytees sagaluma isaanii kooma nuti haasa dhageenya kun agarte kanuma dhageessa. Yoo hadiiraa faa keessaa si dubbisan malee nama gadi hin baan jee mul'atan jee isaan. Jari lamaan Abdurrahmaan. Silaa namni keenya jee jee ammas xiqqoo taa'ee taa'ee amma Abdurrahmaan Husseenii fi Raayyaan jee ammas. Madaraka kuusan madarakni hedduu ol dheeraadha ijaaramee jira. Madaraka kuusan gama jalaa jiraatin naadii yeroo jee ammas taa'e. Hin mul'atu malee isaan lachuu jala jiraachuun dhaaban jaa. Yeroo tokko keessatti mushitoonni qammaa kanatti hedduu miti. Amma hin agarre inni takka mushita kanaaf takkaas hin agarre. Kanaaf amma waggaa xiqqoo turru sagantaarra na yaamanan. Sagantaan xiyya geessee na yaaman. Kayetiin dhaqe. Kunis akkuma afaaniin dhaqee hoyitaan ani isuma biraa ka'ee dhaqee sagantaa kiyya dabarsee achitti illee hin deebine. Achumaan bakka sagantaatti hafe. Turree sagantaa san toora isaa 8 immoo kana isaan amma kana jennetuun sagantaa toora isaa 11 immoo kana turree galgala isaa wayita galgalli ga'u mucaa san qabanii naaf fidan. Haboo yoo kana na dubbisuu hin danda'u. Sin seene dhiifama naan jedhe. Anumaa rakkina hin qabu obboleessa. Obbo obboleessa kee dhiifama rakkina hin qabuuti akka gootu hin jedhe. Garuu yoo nama fedhe ta'e akka daleetti sin hin dalaginiin jedhe. Nuti hundi khayri barbaadu dhufnaami. Yoo nama fedhe ta'e akka daleetti sin hin dalagin gana. Ana immoo dhiifama sii godhee yeroo sanuu hin jedhe. Waan inni sammuu tiyya keessatti hin irraanfanne keessaa mudannoolee jijjiirtu keessaa takka tana. Maashaallah. Egaa waan hedduu isin biraa qabna. Isinitti deebina. Mee wanti osoo carraa argattee yeroo sana Mudannoolee hedduu sammuu tiyya na irraanfanna keessaa waa'ee aartii irratti akkuma isin jee waniin nuti viidiyoodhaan hin beekamnu yeroo duraanii jechuudha. Kaasitaan uummata sagalee bira ga'a. Uummanni footoos harkee hedduun hin beeku. Akka sooshaal miidiyaa irratti himaa sana fi miidiyaaleen islaamaa hamaa sana yaa'ee footoo namaa fi viidiyoo nama ol baasu kunis hin jiru. Hawaasni hedduu hawaasni keenya illee hin hordofu waan kana. Kanarraa kan ka'e magaalaa Wadaay tanatti sagantaan guddaan akka godinaatti sagantaan guddaan qophaa'e. Sagantaa islaamaati hawaasni hin hafne. Istaadiyeem afaan gubbaa guutan. Sagantaa Sagantaa kana abbaa.